Ortodoksii godina Arsii Bahaa kan jiran. Amantii Ortodoksii godina Arsii Bahaa kan jiran. Phaaphaasii. Afaan kee. Kan hin beekne. Aadaa kee. Kan hin beekne. Nurraa ka'u. Afaan keenyaan. Aadaa keenyaan. Nu barsiisanii. Eebbisanii. Waan hin jirreef. Waan nu hin barsiisneef. Nurraa kaan. Buna yaareef. Hin barbaanne. Buna yaareef. Hin barbaanne. Gaaf tokkollee. Uummata kana. Baanii. Hin barsiisne. Amantaa kee. Hin laalle. Hin hordofne. Kanaafuu. Phaaphaasii. Aadaa fi afaan keenya. Hin beekne. Nurraa ka'u. Hin barbaanne. Qulqulluun. Sinoodosii. Afaan keenya kan beeku. Aadaa keenya kan beeku. Aadaa keenya kan nu barsiisu. Duubota keenya kan nu barsiisu. Uummata keenya kan nu barsiisu. Nuuf haa ramadu. Nuuf haa kennu. Nuuf haa ramadu. Jechaat. Sagalee keenya. Qulqulluu Sinoodosiif. Dhageessisaa jirra. Qulqulluu Sinoodosiitis. Sagalee uummata kanaa. Sagalee godina Arsii Bahaa. Asallaatti argamu. Qulqulluun Sinoodosii. Deebii keenya. Nuuf. Yaa ramadu. Hojii gaggeessaa godina Arsii. Hojii gaggeessaa godina Arsii Bahaa. Obbo Taammiraat Waldee. Hin barbaanne. Barumsa amantaa. Hin qaban. Barumsa amantaa. Kennanii hin beekan. Bulchiinsa hin danda'an. Afaan Oromoon dubbachuu fi barsiisuu hin danda'an. Nuti nama afaan Oromoo dubbatu. Afaan Oromoon barsiisu. Nama afaan Oromoo uummata keenya barsiisuu danda'u. Haa ramadamu. Afaan keenyaan baranna jechuun. Lubbummaa hin qabu. Kanaafuu. Qulqulluun Sinoodosii. Hojii gaggeessaa godina Arsii Bahaa Asallaa. Hojii gaggeessaa godina Arsii Asallaa. Dafeetoo. Atantamaan. Muddamaan. Akka nurraa kaasu. Yoo jennu. Sinoodosiin. Sagalee keenya nurraa fudhatu. Sagalee keenya nurraa ka'u. Nuti. Abbaa yaaree. Hin barbaannu. Nurraa kaani. Maasinii garaggalaasu. Isee kan laalu. Hin barbaannu. Atantamaan. Nurraa kaani. Isaanu mataa isaaniitiin. Nama rakkooti. Rakkoo furuu waan hin dandeenye. hundumtuu nurraa kabachaaru.
ገለገለው ላለኒ ጨልጀዱዳ ጨልጀዱዳ በርባኑ ተከታይ አቡነ ያሬድን አንፈልግም ህዝቡ በሚችለው ቋንቋ አስተምረው አርከው አያቁም። ስለዚህ ይነሱልን። ሲኖዶስ ህዝቡን ጩኸት